Tolee kabajamtootaa fi jaalattoota yuutuubii lammii battee egaa qophii tokkoon ammas walitti deebi'uuf jirra. Qophii imaltuu shooti. Armaan dura keessummaa tokko qabadhee isinii dhufuun koo jaalatamaa akkuman waadaa isiniif galee ammas weellisaa qacalee lafaa dhufaa tokko qabadhee isiniif dhufeetiin jira. Waadadha waan ta'eef. Isinirraa immoo kan eegamu yuutuubii kana ol guddisuudhaaf subscribe, like, share gochuu hin dagatinaan kun immoo dhaamsa imaltuu shooti jechuudha. Egaa gara keessummaa bultan isin dabarsaa keessummaa kiyyaa wajjin immoo wal battu jechuudha. Tole tokkummaa bakka wal agarra. Tole bakka asitti na eegdee na simachuu keetii fi galata narraa qabdaa jechuudha. Tole tokkummaan eenyu kan jedhuu fi hawaasa bal'aadhaan wal bartaa jechuudha. Tole maqaan koo Tokkummaa Lammii jedhama. Tokkummaa Lammii jedhama. Akkuman dura isiniif ibsuudhaaf yaaletti weellisaa lafaa dhufaadha. Abbaa walaloo fi yeedalooti jechuudha. Kanaaf immoo hamileen keessan cimaa ta'uu qabaa. Hojii haarawaa qabatee dhufuuf deemaa jira. Dogongoroo baadhee harka caalu immoo isumarraa kan dhageenyu ta'a. Tole Tokkummaa yeroo darbee koonsartii muuziqaa qopheessaa akka turte quba qabna. Fuula feesbuukii sooshaal miidiyaadhaan argaa turre. Akka sagantaa sun si milkaa'e moo akkam waan jedhu sunne uummata keetiif akka ibsitu barbaanne. Akkam ture mee? Tole akka gaarii ture. Dhugaadha. Koonsartii qabadheen ture. Guyyaa har'aa kana koonsartii qabadheen. Koonsartiin koo haala gaariidhaan haala bareedaadhaan naa milkaa'e. Hojiilleen hojjechaa jira. Walaloo fi yeedaloo koo xumureen jira. Uummata biratti amma yuutuubii irratti fe'uun ta'a. Xumureen jira. Kaameraas waraabsisee sagalees waraabsisee xumure amma dhiyeenya kanatti na eega isinii jedha. Hayyee akkuma isarraa dhagaatiin turre Tokkummaa Lammii koonsartii ji'a jaffaa gaafa guyyaa 20 yookiin 100 har'aati jechuudha. Sagantaa akkuma xumurreeni kan isa arganne baay'ee bizii ture. Inni immoo gadi ba'ee dubbisuu isaatiif guddaa galateeffannaa. Egaa namni keessummaa ofirraa qabaa weellistoonni ciccimoonis irratti argamaniidha nutis kan agarre. Imaltuu shoon immoo imala isaatiin bakka koonsartiin Tokkummaa Lammii itti gaggeeffamu imalee kan argate. Yeroo ammaa kan jirru magaalaa Ejereeti. Ejeree akkuma beektan daadhiidhaan kan beekamtu daadhiinis hin jira. Magaalaa Ejereeti kan jirru Tokkummaa otoo si milkaa'uu baatee maal tusitti dhaga'ama? Ati weellisaa jalqabaati waan ta'eef tarii weellisaan lafaa dhufaan immoo jalqabaaf waa hoo jalqabu dhufachuu danda'a. Ati garuu san keessaa hedduu gammaddeetiin jirta. Dabaaltota yookiin immoo hirmaatota sagantaa saniitis dubbisaatan ture waan ta'eef isaanirraa miira gammachuuf kan argaa ture. Milkaa'ina hojii kanaatiif maaltu ta'e jettee yaadda? Kanaan dura hojii hojjettee beektaa? Koonsartii irratti hin sirbitee beektaa? Tole dhugaadha. Akka ati jettutti yaada kee tanaan dura odoo ta'uu milkaa'uu baatee naan jettee miree gaaffii kee deebisuun barbaade odoo milkaa'uu baatees beektee ani abdiin kutaa hojii aartii kana daa'imummaan na keessatti biqilte daa'imummaan hojii aartii kana hojjechuuf yaale beektee isaan duras abdii si kutanne ittuma fufee yeroon baradhus jechuudha. Mana barumsaati irratti walaloo adda addaa waan akkasii qopheessee ture. Qopheessaa tureetiin as agaarraa mana barumsaa tirtis akkatan ture. Tole galatoomii ogummaa kan ka'e walaloo barreessuudhaan yookiin immoo gaafa sirbitu yookiin barattoonni ogummaa kanatti keessatti arganii maaf hin sirbine waan si jedhanii maatiin si keessatti arganii akkami hamileen maatiidhaas jajjabeessuu irratti osoo sirbitee nama bahuu danda'udha nama gudatuu danda'udha jedhanii namni yaada si kaasee jiraatu akkamitti deebistee? Dhugaadha.
odoo beektaa obboleessi kiyya tokko jira Hundeessa Lammii jedhama. Yeroon akkasitti walaloo barreessee mana barumsaa irratti fa'aa waan akkasii dhiyeessu beektee baay'ee na jajjabeessee baay'ee sirriitti na jajjabeessee kan hojii akka hojii kana hojjedhu kan na taasise isa keessatti hojii. Kanuma fakkaata sagantichi egaa tokkummaa lammii guyyaa koonsartii isaa maal sirbee kan jedhuuf immoo daawwattoonni sagalee isaa dhaga'uu barbaadu miti. Kanaafuu immoo daawwattoonni keenya sagalee isa immoo sirraa barbaadu yeroo jalqabaatiif natti fakkaata kan jijjiirratti baate. Kanaaf nutis immoo argaa turre tarii sagaleedhaan waanuma xiqqoo ishiidha waan daqiiqaa tokko hin caalle isaa irraa nu gootaa jechuudha. Ani sirbani konsartii irratti sirban ani ba'een sirba kooti sirbaan sirba weellisaa jaalatamaa fi uummata biratti kabajaa guddaa qabu nan sirba Caalaa Daggafaa. Irraashaa nu godhame Caalaa Daggafaa akkuma beeknu uummanni bal'aan hedduu jaalata waan ta'eef miti daa'imman qaqqacalee waqtii xiqqoo wayii yeroo miidiyaa EBS irratti ittiin ibsaa turan ture tarii isa hoo ta'innaa kam akka ta'e hin beekne shaarraa nu godhame. Silaa shaagariin ba'aa shaagariitti booyyee horsiisanii silaa shaagariin ba'aa shaagariitti booyyee horsiisanii silaa leessitu naaf ta'a dhiiba dubbii si barsiisanii ergamuu kee waan hin mallee dhibbayin karaa koorraa addaan gallee murannoon qabuu keessi kee arraba mi'ooftaan sirraa jibbee murannoon qabuu keessi kee arraba mi'ooftaan sirraa jibbee ofiinuu of addeessitee si shakkelamuu si finna'uu dibbee. Guddaa galatoomii tokkummaa lammii akkuma argaatiin turtanii sagalee kiilolee miidhagaa dhaqaba. Egaa daawwattoonni keessan daawwattoonni keenya immoo gara keessan yaada keessan nuuf barreessuu dandeessu. Koomentiirrattis yaada nuuf qabdan isaafis qabdan sheer gochuu dandeessu. Egaa yeroo dhiyootti kilippii bareedaa akka qabatee dhufus waadaa isiniif galaatiin ture. Maaltu fala jedhaa hawweelleen isaayi. Egaa maaltu fala walumaan kan arginu ta'a. Carraa kanaan qophii imaltuu shootiin namoonni galateeffatu yoo jiraate carraa kanaan kennuu barbaada. Namoota arfan shanan tokko gabaabsitee jechuudha. Walumaa hojii kanaatti warra milkaa'ina si taasisan keessaa jechuudha. Dhugaadha galatoomi carraa akkanaa kana naa kennuu fi guddaa galatoomis jedha. Hojii kiyya keessatti jajjabina kan natti horanii akkan hojii kana hojjedhu na taasisan keessa warran galata isaanii galchuu barbaadu namoota baay'een na bira dhaabbate muraasa isaanii man galfachuu barbaade jechuudha. Tokkoffaa irratti obboleessuma kiyya Hundeessa Lammii fi akkasuma Shifarraaw nama jedhamuu fi akkasumas Dagguu nama jedhamu isaan faadha akkasitti hojii kana irratti konsartii kana akkan hojjedhee akkan konsartii kana hojjedhuu fi kan jajjabina na horan isaanii. Guddaa galatoomaa jennaani galanni keessan bilisummaa haa ta'u isiniin jenna. Namoonni galateeffamtanis kana qofaa miti tokkummaa lammii hojii biraa babbareechee akka immoo hamileen keessan barbaachisaadha. Cinaa dhaabbadhaadha. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaadha. Qophii imaltuu shooti. Warroota immoo sagantaa kanarratti milkaa'ina hojii kanaatiif carraa guddaa uuman barbaanne isiniif dubbisnaa akkasii fi nagaattiin isinii jedha.